Reefuun tana namaa wajjin hoggaan alaa ol seenu ijoollee keenya xixiqqashoo as naannoo kana waliin qabamtee waliin jirtu laalleeti, mee hoggaa 10 booda maaluma fakkaanna? Biyya tana keessatti akkaan tana nuti if dandeenyee gaafa wal boharsuu barbaanne mataa waliin qabannee wajjin jiraachuudhaaf bifa kanatti argamuun namoota yeroo dheeraa dura as ture qofaatu beeka. Namoonni hedduun eega namni akka heddummaannee wal bira dhaabbachuu geenye dhufanii kan arganii. Namoonni mi'aa waan kanaa beeku, mi'aa bareedina nama keenyaa, ijoollee keenyaa, dargaggoo maanguddoo keenya waliin akkana jiraachuudha, haala gammachuu keessatti wajjin wal bira jiraachuudha. Namuma homaa jiraatee beekanii hedduudha gammachuun qaba gama kiyyaan cufte keessatti akkuma waliin boonna. Haalli yeroo har'aan tanaa kuni waliin dhufnee wajjin kan dabarfuudha hedduu osoo gammannu, uummanni keenya haala gammachiisaadhaas haala gaddisaadhaas waan hundaa'u ammatee jira. Osoo gammannuu haala keessa jirus yaadachuun bareedaadha. Yoo dhugaa taate halkanii guyyaa wanni irratti wanni qabnu gartee wal dhiibuu qabnu, dhibdee keenya tana jalaa akkamitti baanaa, akkamiin waliin dhiyaannaa, akkamitti dadhabiinsa jiru walii obsinee, cinqii jirtu walii fudhannee, hamtuu osoo waliin hin jenne mi'aadhaan ka aarii qabu garuu rakkoo adda addaa qabullee wal qabbaneessinee akkaataa dhibdee har'aan tana keessaa biyya keessa fi alatti qabnu kana hundaa'u irra aanu yeroo takkallee huu sadarkaa irraanfannu irra jiru. Bakka deemnutti, bakka ajjannutti, gammachuu fi gadda keessas hacuuccaa har'aan tana uummanni keenya keessa jiru dagachuu hin qabnu. Bifa danda'ameen wal bira dhaabbachuu, qabeenyan waa hedduudha nurraa eegama. Mee haala hundaa'u osoo hin daganne gammachuu keessattis akkasitti wal bira jiraachuun bareedaadha. Waa'ee community keenyaa tana deebisee yoo ilaale, yeroo gabaabaa dura haalli turee fi hoggaa hunda amata hundaa'u jaldeessi xixiqqaa waa argaa jira. Dargaggoonni ijoolleen ammaan tana hundi akkaan kana obboleessa keenya qajeelaa Aadam, amma kaameraan keenya godhamuun akkasumatti tokko lama jeesanii lakkaa'u qabu cuftu keessanuu haala nama boonsu, community aayaa qabdu, community gartee gaddaa fi gammachuu wal bira jiraachuu dandeessu akkas taanee mul'annee jirra. Hedduu galatoomaa. Haala hunda biyyatti hawwatoo qabaannu biyya teenyallee akka hin daganne. Har'aan tana yoo dhugaa jenne, yeroo midhaan bareedaa argee dhandhamu, yeroon dadhabee dhufee gachiisee firaacha bareedaa, haala bareedaa qabbana keessatti, yeroo dheebodhee immoo bishaan hangan danda'u dhufee dhuguu danda'e, ilmaan keenya hagara keessa faca'e bakka buluu hin qabne, dhiiroo eessan daqiiqaa takka booda, sa'a takka booda eessan jiraadhaan beekne, yeroo hunda saniin na mul'ata, saniin na laaleessa. Gammachuun teenya gisee hundaa'u hunda hanga uummanni keenya dhibdee fi hacuuccaa addunyaarra hin jirre, addunyaan hedduu hin beekne keessa hanga jirrutti, gammachuun keenya yeroo hundaa'u haala fedha keenyatti illee dagachuu hin qabnu. Haa ol yeroo hundaa'u haa wal quba qabaannu. Garaa gaariidhaan haala yeroo adda addaa keessatti karaa adda addaatiin hoggaa inni hojjechuu barbaades irraa fudhannee wal abaaruudhaa fi wal irraa fagaannee, bifuma fedha keessattuu sabni Oromoodhaa, uummanni Oromoo waan takka oole akkamitti waan san irra gaarii nuu ta'a, wal bira dhaabbachuu, wajjin jiraachuu, ka dhibdee qabullee dhibdee sanirraa gartee akkaataa irra namaa fi sa'aa fi uummata keenyaaf tolutti gartee karaa sanatti mizaansisu hanga dandeenyu gaafas wal quba qabaannu. Obboleeyyan kiyya, wanni communityn keenya akkaan tana gooyetun yoo dhugaa barbaadde bifa xiqqaa qabbanaawaa uummata hanga waan feene godhuu dandeenya jedheetin abdadha. Heddummina namaatii fi wanni osoo hin ta'in haala waan itti garagalle bifa bareeduudhaan xumurachuu kan dandeenyu, community hawaasa nama boonsu, hawaasa jaalalli dhugumaan keessatti gartu. Hawaasa jaalala qabu, ka walii nahu, ka ummata walii, ummanni keenya biyya jirutti, bakka jirutti bifa kana osoo qabaate, dhuguma Rabbitti waan nama boonsati. Community teenya tana community fakkiidha. Community tana keessa wanni hedduun meeree, wanni hedduun addunyaa keessa illee bal'achaadhaa jira. Hanga dandeenyu, bifa dandeenyu, haala mootii hundatti haa wal bira dhaabbannu, obboleeyyin keenya. Wanni guddaan har'aan tana walitti dhufnee sila har'aan tana gammachuudhaan wajjin simannee, wal haasofnee, taphannee kuma deemudha. Haalli harkaan qabu immoo haala cimaa waan ta'eef, haaluma jiru keessatti illee keenya kana kaafneetuma wal yaadachiifne jechuudha. Fi wanni biraa wanni hedduu yoo jiru, baga wal agarree, baga wajjin gartee bifa kanatti gartee wal simachiifne. Wanni har'aan kana mana kana keessa godhame, communityn keenya yeroo dheeraadhaaf ifumarratti hirkattee, yeroo adda addaa haala jeeqamu hundaa'uu haala adda addaa keessa dabarree, wanni har'aan kana dargaggoonni keenya godhan sa waan adda addaan nu qunnamuu ta'a. As keessatti taatus, alatti taatus, dinagdee barbaachisaadha. Dinagdeen akkamitti utoomnaa, dinagdee akkamitti waa horuu dandeenya yaadachuun, waan amma caalbaasiidhaatii fi kan fakkaatu burqisiisanii, community tanaaf haalli tokko hanga yoo 90tti wanni saba kana keessa gartee nuti hundarra walii galuu jiraate, communityn cimummaan guddachuudhaaf, bakka kan gahuudhaaf dinagdee barbaachisaa waan ta'eef, bifa kanaan akkasitti wal bira dhaabbachuudhaaf. Mee hawaasa keenyatti caalbaasii wanni kun qabamu, hawaasa keenya keessaa kan qabamu illee community teenya fi bifa kanaan qindeessanii haa galatoomanii. Namni waan kana, obbo Dammallaachi fi Dr. Feenis, yaada wanni kan as dhiyeessanii hedduu galatoomaa jennaani. Cufti keessanuu gaa warri wal osoo hin tuffatiin waliif numaa wal qaba jennee akka wajjin asitti dabarsuudhaan walitti dhufne, cufti keessanuu galatoomaa. Amata irra hamaadhaa dabarsine jenna yoo Rabbi jedhe. As deemu kun yoo Rabbi jedhe, kan nu dhufde, waan nu dhufde hundaa hawwuuf nu dura jirtu hundaa nu dura kaatee, ka itti milkiirraa milkii itti agarru, du'aa fi rakkoodhaa fi dhibdee hundinuu kan amata dabre kana irratti nurraa raawwattu Rabbi nu haa godhu. Amata dhufu hanga dandeenyutti du'a illee wal bira dhaabbachaadha. Wayitaan isa amata 2n dura bifa kana qabaanna jennee namni yaadee jiru, amata as deemu kanallee injifannoo takkaan argin, kuduraa isaatiin bakkuma inni rakkoo qabu, nama kanatu qabu, diina kanallee wal afaan kaayee, isaan walii garagalchee, duuba nullee daran waliin nu utichee, xiqqaa guddaa kan wal nu jaalachiise, karaa duuba irra caalatti warra qaxxaamuru Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan biyya, galatoomaa. Xiqqaa guddaa dardaroo hundinuu galatoomaan isin ijaa gama kiyyaan nagaa.